Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu. Jannata keessatti mana masaraa ijaarrachuu barbaaddaa? Daqiiqaa 3 qofa furadhu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan: Man qara'a suuratul Ikhlaas, namni suuratul Ikhlaasiin qul huwallahu ahad jechuudha muslima ta'ee namni kana hin beekne jira jedhee hin yaadu. Namni yeroo 10 qara'e jedhan bana Allahu lahu qasra. Bismillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa ala ali ashaabi ajma'iin amma baad akkam jirtan hordoftoonni jaalattamtoonni Shaame Channel App jalatti arkamtan obboleeyyan islaamaa hundi keessanuu irra deebi'ee Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatuh Baga guyyaa jaalatamaa fi kabajamaan ittiin nu gahen isiniin ja'a obboleeyyan islaama hundi keessanuu ka biyyaatii fi ka biyya alaa keessa jirtan hundi keessanuu ijoolleen islaamaa hundi keessanuu baga rabbi guyyaa jaalatamaa guyyaa kabajamaa guyyaa guyyaa caaluun ittiin nu gahen isiniin ja'a alhamdulillah alhamdulillah inna maasha Allah obboleeyyan islaamaa akkuma asii jiraa Waa hedduu wal barsiisuudhaan du'aa'ilee babbareedduu akkuma Rasuulli keenya ja'an salawaatu rabbii wassalaamu alayhi du'aa'ii baay'ee jira. Du'aa'ii Rasuulli keenya nuu himan salawaatu rabbii wassalaamu alayhi irraa barachuu qabnaa akkamitti irraa barannaa nuu himanii deeman rabbiin jannatal firdoosi haa kennuuf isaan hundaa'u. Wallaahi akkuma rasuulli keenya ja'an gahaa sallallahu alaihi wasallam du'aa baay'ee gaarii jira wallaahi hedduu nama gammachiiftu namni islaamaa kamuu barachuun dirqama keenyaan ja'anii maasha Allah waan takka gusee lafa sii kaayan deemnee hordofnee barachuun eenyurra jirti nurra jirti maasha Allah waan nu fayyadu jeetii yaada. Jazaakallahu khayran isinin jaa obboleeyyan islaamaa hundi keessanuu baga jiraattan baga rabbiin asiin isin ga'e akkuma asii jiru hordoftoonni sha'amee chaanaal aappi baga jiraattanii sheerii fi saspiraat godhuu hin dagatinaa kan nu beeku nu beekaa kan hin beeknes wal barree Hojirra oolchu qabnaan isinin jaa gabaa hundaa obboleeyyan islaamaa xiqqaa fi guddaa keessan hundinuu jazaakallahu khayran isinin jaa barnoonni har'aa maali jennaan du'aayii baay'ee du'aayii akkaan barbaachiftu du'aayii akkaan yeroo mara akka rasuula keenya nuu dhaamanitti salawaatu rabbi wassalaamu alayhi salaata fajirirraa eega baatee booda du'aayii qara'amuu qabdu eega aduun dhiitee du'aayii qara'amuu qabdu maasha Allah. Du'aa'ii gusee karaa deemtu, gusee raftu, gusee hirriibaa kaatu, du'aa'ii baay'ee bakka appilkisheena baay'ee gaarii, appilkisheena hedduu nuu keessa sheekottiin teenya. Rabbiin jazaa isaanii isaan hundaaf waa kafalu Allah insha Allah nuti irraa fayyadamuu qabna jeetii yaada irraa barachuu qabna hordofuu qabna hundaa'u jeetii yaada obboleeyyan islaamaa as dhiyaadhaan isiniin jaa. Appilkisheeni san kam jennaan appilkisheeni bu'aa hedduu of keessaa qaba maasha Allah hedduu takka na gammachiisaani hedduu takka irraa barachuudhaafis tattaaffii goona insha Allah rabbi nu haa laaffisu hunda keenyaafu as dhiyaadhaan isinin jaa isa san akkamitti jennaan inni appilkisheena Hisnul Muslim juusani Akka itti argannu walumaan ilaalla. Pilaastor keessa seenneeti. Yeroo pilaastor keessa seenna. Dhiifama. Eege pilaastar inni kunoo hisnul muslim kajuu kana isa kana ture garuu akkamitti akka buufachuu dandeenyu akkamitti akka buufachuu dandeenyu jennaan dhiifamaa hojii akkasumatti nu hojii turaan isiniin jaa insha Allah. Shabakaatu hin jirree fakkaatti. Dhiifama. Akkaataa itti buufannu sana laalla. Dhiifama naa godhaan isiniin jaagaru insha Allah. Asirratti kunoo asirratti H I S N L S N U L Kun asirratti space N U L Mos I L Muslim N N U L I N A space A N space O R O N. Search. Nama tokkoffarratti kan os beeku kana kunilleen baay'ee gaariidha. Garuu hedduu ka baay'ee qabu isa kana. Isa kana akkami buufanne jennaan ani duraaniin open godhadhee yookaan install godhadhee buufadhee jira. Mee install godheetiin duuba deebisa. Akkaataa itti buufattaniin isin garsiisa obboleeyyan. Install goonee irra dhoyna. Insha Allah. Rabbi nu laafisuu yoo Rabbi jee insha Allah. Inni nu yeroo gabaabduu keessa gabbu'aa insha Allah Rabbi nu laafisuu hundi isaaniitu. Hedduu takka bakka application hedduu takka nama barbaachisu jireenya ilma namaa keessatti. Akkas jecha obboleeyyan Islaamaa hundi keessanuu Shaamee channel jalatti argamtan share fi subscribe godhaa ummata hunda ummata Islaamaa hunda biraan dhaqqabaan isiniin jaa hunda keessaniiyu kunoo bu'ee jira nu bu'ee jiraan isiniin jaa namaatu bilbilee اللهم اجعلنا Dhiifama kunoo open godheetiin seenaa bilisa walitti hin dheereessin obboleeyyan Islaamaa. Eega akkana seennee kunoo waa takka nun gaafatu wallahi maasha Allah. Kunoo zikrii ganamaa fi galgalaa zikrii ganamaa itti tajuraasanii kunoo tajuraatun zikrii ganamaa zikrii galgalaa zikrii ganamaa fi galgalaa zikrii huccuu maasha Allah hedduu takka zikrii udu'aa zikrii masjidaa zikrii manaa zikrii mana fincaanii jetti maasha Allah waa hunda nuu kaayan rasuulli keenya hirriibaa yeroo azaanaa mee takka takka mata duree haa ilaallu zikrii asbaxna wa asbax almulku walahu alhamdu jetti maasha Allah bakkuma takka takka walii tuttu'ina malee baay'inaan anilleen amsayna wa amsa almulku jetti tunis jazaakallahu khairan tunilleen zikrii ganamaa fi galgalaa zikrii ganamaa fi galgala jedhamu jee nu hime alhamdulillah wahdahu wassalaatu wassalaamu ala nabiyyina ba'da jetti sun walaa suuraa الله لا إله إلا هو الحي القيوم jetti tunilleen لا تأخذه akkasumatti itti ooftan isin qul suuratul ikhlaas ganamaa fi galgala taqaramuu qabdu jechuudha maasha Allah tunilleen kun akkuma agartan kana akkuma asirratti agar اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور kunoo du'aayin akkaan barbaachiftu rasuulli keenya nu himan tana keessa isii tana kunoo akka asirratti agartan kana اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت ما شاء الله بسم الله الذي لا يضر تنلين تنلين رسول الله رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبينا اتياستي ثلاثة ثلاث مرات جتي تراستي جي سنجاني. Insha Allah hunda keenyaa warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan Islaamaa hunda keenyaa ta huccuu gisee kaatan alhamdulillahi alladhii kaasaanii haadha jetti. Maasha Allah, du'aa baay'ee huccuu gisee kaayetti, gisee ofirraa baaftu, gisee huccuu haaree bitatte hedduu takka nama gammachiifti, hedduu takka na gammachiifti. Allahumma ajala fiihaa qalbihi nuura fiihaa وفيها لساني نورا وفيها سميعي نورا وفيها بصري نورا jetti. Hedduu takka nama gammachiisa. A'uuzu billaahi alcaziim. Du'aa baay'ee jira, ani dila san isiniif qara waan hin dandeenye, yeroo dila san hin qabne dhiifama. Akkasatti tafin mana fincaanii manaa gusee baatu, gusee manaa baatu bismillaahi alladhii tawakkaltu ala Allah jetta. Gusee mana deeme bismillaahi wala ja'alnaa jetta. Dhiifama naa godha. Akkasumatti du'aa gusee azaanaa yaquulu mithla maa yaquulu baay'ee bakka inni ashhadu an laa ilaaha illaa bakka allahumma allahumma rabba haadha daawwati daambaayetti ta gusee salaata azaantee booda allahumma rabba haadha daawwati daammoo salaata alqaa'ima jetti. Akkasumatti du'aa baay'ee jira. Salaata booda, salaata irraa baate astaghfirullah allahumma anta salaam jetta. Hedduu takka bakka nama gammachiisa. Salaataa booda astaghfirullah. Karma jalaa kanarra ta akkaan barbaachifte kunoo bareedduu taate, kunoo jala kanarra, kunoo jala kana allahumma inni as'aluka ilman naafi'a, rizqan tayyiba wa amala mutaqabbal jetti. اللهم إني أسألك علما نافعا، رزقا طيبا، وعملا متقبل. Hedduu takka gaariidha. Yaa Rabbii, ani beekumsa faayidaa, soorata gaarii fi hojii qeebalamaan si kadhaa. Booddee salaata fajirii irraa salaatamee bahee jedhama ja'a. Jazaakallahu khayran jennaani. Yeroo gaddaa du'aayi baay'eedha beektee, anillee dila san hin dhaqqabnu. Obboleeyyan Islaamaa, du'aayi waa hedduu as jalatti argama. Akkuma as jalatti agartan, waa hedduu as jalatti agartan. Maasha Allah, inni isiniin jaa. Obboleeyyan Islaamaa, appilikeeshinii kana bichaa miti, barumsa biraatiin hamma walitti deebinu insha Allah Rabbi jee nagaan naa turaan isiniin jaa. Garuu warri Shaamee Channel Appii haaree taatan share fi subscribe akkasa share walii gootanii uummata Islaamaa baay'ee biraan gayu hin dagatinaan isiniin jaa. Obboleeyyan kiyya, hedduu galatooma. Hamma nagaa Rabbii walitti deebinu nagaan turaan isiniin.